Jalqaba gara seenaa ofiitti osoo hin darbiin dura rifaatu akka irratti rifadhee hin beeku. Maaliif osoo feesbuuk irra siif achi deemaa jiru viidiyoo yookaan suuraa gaggeeffame wayii tokko jira. Viidiyoo isaa hin agarreen suuraa bicha koomentii jala kaa'anii deemaa gadi tuqaa ilaalaa jechuu arge. Gadi tuqee ilaalee ani telegiraamii ofirra dallatee hin jira garuu yeroo man gadi tuqu natti fide jechuudha. Akka koo akkasiin hin rifanneef isinitti himee namoota feesbuukii irratti koomentii jalatti deemaa ilaalaa isiniin jedhan dhaqxanii ilaalina ilmi namaa kan ilaaluu hin danda'u. Ani dhugaa dubbachuuf baay'ee takka rifadhee deebi'e akka koo akkasiin hin rifanneef asuma naamsa isinii dabarsee innaan ilaalina viidiyoo sana dhugaa dubbachuuf baay'ee bakka hin ulfaata. Hagam akkan qorra daqiiqa 20 bakka hin jiru wallaaleen ofii kiyya. Maalumaafuu koomentii jalatti yeroo isaan deemaa telegiraamii irra ilaalaa isiniin jedhan deemtanii ilaalinaa jechuudha. Keessaafuu waan irra gadhiifamaa jiru agartanii jirtanii egaa yuutuubii kiyya irratti waan akkasiin haasa'an akkuma isin beektanii. Seenaa obboleettii keenya biyya namaa keessatti ergeen waggaa 9 hojjedhee booda mucaa ilma arabaa yookaas mucaa jabaatee waan jiruuf baay'ee na rakkisa. Yeroo warri mana jiranii maatiitti siif himaa akka nan tuqne joon jedhu baay'ee sodaatee na biraa deebi'a. Yeroo isaan deeman garuu baay'ee takkas na darara. Haa ta'u malee harmee isaatti yoon himee ati waggaa amma kanaas turte akkamitti mucaan koo si jaalataa inumaa situ jaalata malee naan jetti jechuun baay'ee takkas sodaachaa ture. Gurbaanis guddachaa dhufee umriinsaas fuudha gahee haadha manaas fuudhee otoo waggaa tokkoyyuu waliin hin jiraatiin gargar bahanii ammas mana haadha isaatti deebi'e. Haa ta'u malee ammas guyyaarra na rakkisuu halkan bakka rafutti dhufuu nyaata naaf fiduu fi qarshii naaf kennuu yoo ati na didde inumaa sireebaa jechuun na doorsisuu eegalus anis harmee keetti siif himaa waan kana yoo ati narra aabuu diddee jedhee isatti himus ishii ittiin himin jechuun yeroo sanaaf na biraa deebi'e. Anis dhugaa dubbachuu fi waliin hin kolfuu waliin hin taphadhuu garuu guyyaarraa na daruunsaa ittuma waan fufeef anis mana kana jiraachuu hin qabu jechuun ofitti murteessee haa ta'u malee mana sana keessaa bahee ala hojjechuu waan hin barbaanneef waggaa tokko hojjetadhee gara biyyaa gala jechuun anis waan hin murteeffadheef. Osoo makanaan jirru maadaamiin kiyyaa guyyaa tokko mana baatee deemtee halkan bakka hin ciisutti dirqiin afaan koo qabee na gudeedee anis waan jedhee dubbadhu dhabee guyyaa 3 booda anis isumatti himee maaliif akkas na gootee harmee keetti siif himaa yeroon jedhu innis haadha kootti yoo himtee haati koo sumaan reebdi yookaas si ajjeefti malee anaan homaa nan gootuu jechuunis natti dubbate. Haa ta'u malee ani baay'ee takka fedhii koo miti waan ta'eef akka malee aaree gurbaa kana biraa deemuu murteessus mana sana keessaa yoo bahe biyya ormaa keessaa nama hin qabu fira hin qabu jechuun of amansiisuun gurbaan kunis guyyaarraan guyyumarraan natti deddeebi'uun inumaa qarshii naaf kennuun anis callisee itti fayyadamuu jalqabee naannoo ji'a 3 yookaas baatii 3 yeroo gahu qaamoliin kiyyaa yookaas hormooliin koo waan adda addaa waan duraan hin beekne akka dhukkubbii ol guuruu hirriba natti naquu qaamni kiyya furdachaa deemuu waan tokko yeroo ofirratti argu anis waan isaa wallaalee maadaamiin koo ati baay'ee bareedaa jirtaa furdachaa jirtaa maaliif raftaa maaf hin hojjettuu biyya galuu barbaaddamoo jechuu na gaafattus anis lakkii hojjetachuu barbaadaa isheetiin jedhus yeroo maadaamiin koo hin jirre firii waan jirruuf akka barbaanne walitti taphachaa innis qarshii guddaa waan naaf kennuuf anis waanuma hundaarra dhiisee ka dura isa jibbaa ture inumaa daraan isa jaalachuu jalqabus yeroon ji'a 4 yookaas baatii 4 yeroon fixu maadaamiin kiyya dhukkubni garmalee waan natti hammaateef mana hakiimii na geessite isaanis ulfa ji'a 4 akka garaa koo jiru maadaamii koottis himani. Maadaamiin koos baay'ee iyyitee maraachuun maaltu akkas godhee maalinni namaa wal beektamoo jechuun gurbaan naannoo isaaniitii gibbii guyyaa guyyaarraan yookaas yeroo maadaamiin koo isa waamtu ufee meeshaa fuudhu wayii tokko kan jiru gibbiis guyyaa isaan jedhan yoo kan miicu anuma waliin jechuu kooti isatti shakkanii isheenis isa dhamoo jechuun na gaafattus anis lakkii an ulfamitii namayyuu waliin wal qunnamtii godheen beekuu yeroon jedhu maadaamiin koos kana caala na sobuu hin dandeessu dooktoriin natti himee ati akkamitti ulfamitii jettaa inumaa qaamni kee beeksisaa ati yeroo ufte baay'ee ijoolleedha
ani ijoollee durbaa se'een ijoollee koorraa adda siin godhuu baay'ee si kabajaa akka sararatanyaa osoo hin taane akka intala kootti si ilaalaa gurbaa'uma gibbii kana ufutu akkana si godhe jechuunis gurbaa sanas akka ajjeesuu qaban isheenis natti himte. Haa ta'u malee gurbaan sunii lammii Paakistaanii waan ta'eef haadha manaallee waan qabuuf ammas shakkii biraa keessa galanii akkamitti waan kana hojjetaa inumaa waan kun hin ta'u jechuun abbaan manaa maadaamiin koo yeroo didu isheenis isuma malee nama shakkuun qabu jechuun bakka kanaa booda gara biyya kee galii ergi abbaa mucaa yookaas akka ulfataate nu amanuu diddee maan nurraa fuutaree jechuun maadaamiin koo gara biyyaa akka hin galu natti himtus isheen inuma nan shakkine ilma ishee sin shakkine malee ani ergi mana kiimii deemee ofeellee ilma isheetti yeroo himu maal ta'aree ani mucaa barbaadaa namatu dhalata malee bineensa dhalataaree alhamdulillaahi jechuun baay'ee gammadee harmee isaatiin ishee waliin deemnee waa tokko binnaa yookaas meeshaa mana keessaa durumayyuu yeroo meeshaa mana keessaa uumatu kan akka ruuzii mokoroonaa waan adda addaa isas ta'e maadaamii koo yookaas sowwaaqa gurbaa Paakistaanii sanas ta'e waliin deemee waan hin bituuf maadaamii kiyyaaf waan kun haaraa waan hin taaneef deemaa ka'aa kana fidaa koottaa jechuun nu ergitus innis bakka bashannanaa nageessee baga gammannee mabruuk ani ijoollee barbaadaa yookaas mucaa barbaada jechuun haadha koottiin himaa jedhee yeroo natti himu anis baay'ee rifadhee haati kee na ajjeeftii waan kana dubbatiin gara biyyaa galaa jedhee isa amansiise. Innis har'aa fi shinaajoos guyyaa 2 bulee yookaas osoo guyyaa 3 hin gahin haadha isaatti himus isheenis bakka hin taa'u kushinaatti dhuftee mabruuki habiibtii ilma kiyyarraa ulfooftee maanattiin himiin baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabajnaa har'aa booda hojiiyyuun hojjetiinii rabbiin nagaan si haayiku jechuun inumaa sarraatanyaa warra waraqaan qabaanne yookaas alaarraa hojjetan isaaniin fiddee akka yeroo meeshaa gurguddaa yookaas akka hojii uffata miicaa tuskii waan adda addaa yeroo jiru isaantu hojjeta malee ani nyaatuma hojjechuu xiqqoo mana walawwaluu kanarraan kan hafe hojii waa tokkollee waan hin qabneef maadaamiin kiyya yeroo ani baatii 7 yookaas baatii 8 haga 9 inumaa yeroon gahu guyyaan ciniinsuu koo geenyaan bakka siree dhugaa dubbachuuf akka ajaa'ibaatti isaan caalaa yookaas araba caalaa ilmi ishee naaf qopheessee kutaan itti da'us sirriitti naaf bareechee gaafa ciniinsuun na qabu innis haadha isaa waliin mana kiimii nageessee anis mucaa ilmaa tokko daheen gara manaattis deebi'e. Haa ta'u malee ergin dahee guyyaa 3 bulee booda ilmi ishee kanumti ilma narraa godhate mana sana keessaa deemee naannoo guyyaa 5 yookaas torbee tokko fixee naaf daawwalee mucaan fayyaadhaayii ati nagaadhaa jechuunis na dubbisus anis nagaa kootii ati maaliif ufuu diddee atoo hin jirtuu jedhee isa gaafadhus innis nan dhufaa rakkoon qabu jechuun yeroo natti himu haati isaa haga torbee tokko yookaas guyyaa 10 nyaata ajaa'ibaa naa gochuun na wal'aanuun gaafan torbee 2 fixu waraqaa yookaas tikkeettii natti laattee gara biyyaa galii jechuunis yeroo natti himtu anis dhugaa dubbachuuf ergi yeroo ulfikoo ji'a 7 ta'e hojii waan dhaabeef isaanis qarshii waan naan laanneef haa ta'u malee gurbaan qarshii guddaa dura waan naa laatuuf ergan dahees qarshii guddaa waan naa laateef maadaamiin koo garuu ergi ilma koo waliin jiraattee qarshiin sin barbaachisu jechuun ji'a 7 achi damoota waan narraa kutteef anis qarshii koo naa kennaa kaa mucaa koo qabbee akkamitti galaa inumaa ji'a 1 fixaa ji'a 1 booda gara biyya koo galaa jechuunis maadaamii kiyya sossobe. Maadaamiin kiyyas lakki deemuu qabdaa gara biyya kee torbee 2 booda mana kanatti si arguun qabu jechuun tikkeettii natti laattee gaafa torbee 2 sun gahu birrii waan takka osoo natti hin laatiin garuu ka ilmi ishee naaf laate of harkaa waan hin qabuuf duras biyya argachaa waan hin tureef mucaa narraa fuutee bahii naan jechuun mucaa ilmaa ani argadhe mucaa na oowwatanii anaan gara xiyyaara nageessuun battalumaan Itoophiyaa na buusani. Haa ta'u malee mucaa koo hamma har'aatti
ammaatti eessa akka jiru maarra akka jirus waan hin beekneef isaan mucaa na jalaa qabachuuf malee anaan waan hin barbaanneef anis mucaa achumatti gatee sababiinsaa baay'ee na doorsiste waan ta'eef yoo bahuu baatte sira eebsisaa haga lubbuu keeyyuu geessu ilma kiyya gudeeddesiin jedha jechuun yookaas immoo akka zinaa dalagteetti si qabsiisa jechuun waan na doorsisteef anis mucaa koo dhiisee galuun dirqama waan natti ta'eef amma garuu mucaa koo obsuu dadhabee biyya keessa taa'ee waan hin jiruuf itti yoon daawwala jedhes bilookkii jala waan hin jiruuf silaa dubbiseeyyuu sagalee mucaa koo dhagahee obsa qaba jedhee yookaas mucaa achii qaba jedhee obsee waan hin jiraadhuuf garuu isaan bitaaf mirgaan bilookkii na godhanii kanaan harka koo maradheen biyya keessa jira namoonni seenaa koo dhageessan akkamitti obsinaan jettu osoo isiniin mudatee akkam taatu galatoomaa itti obboleettiin keenya atillee galatoomii dhugaa dubbachuuf viidiyoo har'a kaleessa mucayyoon kun maaliif seenaa kee ollaan baaftu jennaan malee baay'ee rifadhee jira dhugaa dubbachuuf har'a viidiyoo hojjechuun barbaanne waan har'a arge dhugaa dubbachuuf baay'ee takka qaama nama suukanneessa ilmuma namaa ta'uuniyyuu baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuuf innaa yaada keessan koomentii jalatti qoodaafi.